sigale qeensoto oromoo ka isaan khalifu hundaa'u qabeerraa hidhaanidhe abuna Sayros abuna Gabriel abuna Marre qeensi balaay warra ijoollee salaalee tana ta isaanii wajji waa kukkutatu tana hunda akkamitti qeensota jajjabaa kana dura dhaabbattan jee fuudhee hidhaanidha galchee qaallicha mata adda isa rukutu qabna jee san hunda biyya galchee arra jarri sun itti bashannanu jira jechuu qeensonni sun maaliif ummata isaanii keessaa kabajaa qaban yeroo hunda deeggarsa keenya barbaadda qeensota keenya nu galchi jenneen sigale qeensi jechuun kana sheekhi jechuun ka ummata isaati sagalee ta'u ka ummata isaati wajji dhaabbatu ka yoo ummanni isaa rakkate ummata isaati wajji rakkatu ka gartee warra ummata isaa rakkisu isarra faarsuu miti ka horiidarii isarra dhaadheessuu miti sigale ka horiidarii isarra dhaadheessuu miti an kana sheekhan juun shayxaana malee dhugaan siin ummata wallaggaarraa buqqa'e sun ummata muslimaati takkaan isii gabbaatee sagalee taateef sigale takkaan isii gabbaatee sagalee taateef hin taaneef takkaan isii gabbaatee sagalee hin taaneef sigale chet qeensonni barboo ummata dheengadda wallagga keessatti wallaggaan ja'a miti arsii keessatti warra rashanamisan White House fidanii bar footoo isaanii White House fidanii bar Ameerikaatu State Departmentiitu irraa ibsa baasee bar sheeticha arsii keessa waraabeessi nyaate sheekotiin manzaraa irraa dubbatte Harargee keessa ka ajjeefame sheekotiin manzaraa irraa dubbatte sigale ilma keenya nu harree qaba arra furmaanni nu dhufe arra maarree nu tufe way arra furmaanni isinii saamuun isinii karaan banamere karaan saamichaa isinii mijjaare hattuu waan deeggartaniif hattuu wajji hatu jirtarre qabeenya kana garuu hudduu gaala dhaleetiin hin seentan bakka isinitti nyaattan walumaan laallaa sigale walumaan laallaa saniifuu ummanni keenya dammayxanii if ilaaluun dirqama raayya abbaa macaatti dawwaltanii makiinaa sana isa keeyse maallaqa walloo sirritti wali qabame ummata wallooti midhaan dhaqen jiru raayyaa ittisaatiif raashina san bitte moo yaadattanii isin gaafa raayya abbaa macaafaan makiinota tokko diriirsanii walloof erguu yaana jedhanii yaasan ummanni walloo makiinaa sana ammallee ta midhaan baadhatte san bakka isin seenten arkin mooraayyaa ittisaatiif erge siistamaan maallaqa walloo ka walii qabame san eeysa jiraa gaafachuu qabdanii wanni hoogganoonni keessan haga ammaa isinitti taphachuu jiruuf yeroo hunda nama tokko hoggii hoogganaa godhattanii fi hoggii sheeka godhattan hoggii akka waan namni sun hin qeeqabne akkasii yaaddanii namni hawaasa dura gaddeebisanii qeeqamuu qaba qoratamuu qaba gamagamamuu qaba namni waan sodaatu hin qabne lubbuun isaatu sodaa jette oromoon hogiimamu lubbuun isaatu sodaa jette saniifu sheekotii manzaraa tana gahee yoo wahillee nu godhuu baattan silaa hudduun teessan hiltanitti isin waraabamte koriidarii faan irratti hin faarsina shayxaanticha kana nurratti hin faarsina sigale ummata oromoo ka dhumaa jiru ka buqqaa jiru sigale meelaali harargeen tun muslima moo muslima miti awwadaay bakka oromummaa muslimummaan irraa biqilte moo bakka irraa biqilte miti an ogii waa'ee harargee tana dubbadhu dhiiga kanaan na danfa sigale mee sheekotiin manzaraatun takka qaallicha amiini biroo sanirraa eegalii ummata kana eeysa geeysitan jedhanii gaafatanii ummata buqqisu jiran dila kana saammachuu liqimsuu ilmaan isaanii miidiyaa faatti ijaarsisanii qabsoo oromoo irratti ashoofu kaan ameerikaa Austraaliyaa ergachuu
ilmaan ifii barsiifachuu qofa. Sigale nutis kana godhuu namni wallaaleen jiru biyya isaanii olii jirra ta isaan irra guddatti jira. Sigale yoo saammachuu taate nuti bar taayyee wajjin garee taayyee namni abiyyi biratti gartee nu caala namni amanamaan hin jiru bar. Ka akka gaarii seenee isa sheekotii manzaraa tana caalaa warri saamuu danda'u. Abadan ifin saamnu jenneeti kan dinnu. Sigale maallayni ni dhumaa wanni wayyaaneen saamtee ni dhumtee hayni namaa kan saamamu ni dhumaa jennee dinne. Mee haramaaya guutuu diigan jaawaruma irra isaan arrabsiisisan kanaatu irraa iyyuu ture. Anuma isaan arrabsan kanaatu iyyuu fi ture. Mee takkaa nama isaanii awwadaa'imaa buqqaati. Hidda muslimaati. Manni muslimaa maa diigamu. Ilmaan 10 jala yaa. Jimaan kun yoonii fi gartee fayyallee faayidaan qabu jettan ummata kanaaf maal bakka buuftan gaafii dhiyeessanii takka. Sigale ummanni kun durirraa qabee haga amma jimaa kana gurguratee jiraataa jira. Mee maal bakka buuftan. Sigale warshaa bakka buuftanii fi jira. Dalagaa uumtanii fi jira. Ummanni kun maaliin miskiin maatii dhadhalee tana jiraachisa yaani sigale daabloos isaanii kan hiltan hoteelitti yaamee beera dura naqee du'aayii goosisaa oolu kana takkaa gaafatanii hin beekanii jechuudha. Isin nyaachuu ta'a inni ummata kana wallahi isin nyaachuu ta'a. Akkuma dhugaa ummata kanaa dhooysitanii dhokachuu teessan. Sheekotii wayyaanee du'aayii godhaa turte arra isinii jechuudha. Isin. Ta'een gadda wayyaaneen gartee masgiida keessa sheekotii basaasisaa turtees isin. Sheekotiin dhugaa sagaleen teenya haa dhagayamtu jettee hidhamtee Ahmaddiin Jabalfaa wajji rakkachaa turte arra gartee dhiibamteeti kan ajjeesanii Arsii keessa waraabessi nyaate san fa'a. Waraabessi nyaate san fa'a. Ummata qaariyaa isinii baasee ilmoo teessan caalaa isinii yaade qaariyaan kiyya dhufuuf deema jee osoon ilmoon isaan quufin buddeena tokkichaa ilmoo teessaniif ilmoo ifii dhalee fi isiniif adda fuudhee isin barsiiseef sagalee ta'uu dadhabdanii jechuudha. Sagalee ta'uu dadhabdanii irra sagalee ta'uu jirtanii jechuudha. Irra sagalee ta'uu jirtanii jechuudha. So saniifu seenaan isin gaafata inshaa Allahu ta'ala akkatti naftu bi'iznillaahi ta'ala. Rabbiin abbaa haqaati akkatti naftu yaa sheekutii manzaraa yoo waan tuftan tana arraabuu baattan rabbuma tokkicha saniittu keeysaniiw keenyaa miti isinumaatu rabbii san qabaa. Igale walit dhufaa jirra. Saniifu ummanni Oromoo guutuun wanni ati abdattu nama sagalee sii ta'u jabeeffadhu. Arra qushaashni tun hoggii garteechi keessa yaatee jaawarsi biratti arrabsitu. Marroo dirribaa si biratti arrabsitu. Sigale marroo dirribaa si biratti arrabsitu teessee laalin dadhabdu abaari naasiin jedhe abaarsi rakkataa irra bu'a. Ifi juuzaa fi biffee tana qopheessee nyaata arra amma tuqe saandittiin tuqu. Ati garuu hiraata nyaatteeti faxara nyaatteeti hiraata shawwaddee bishaan faaduu idee rafta. Kana mootummaa keenyaa siin jedha. Kana ilma keetii siin jedha. Ilma kee kasi jeesisiisu, kasi buqqisu, kamana sirra diigu. Meemma uggii mana diiga qorqorroo takka bitachuun hangam takka ulfaatti. Mana ni diiga beenyaan hin jiru. Ilmaanni ala bahan, roobni ala itti bu'a, aduun itti baati. Ummanni kun eeysa akka dhaquun qabu. Ummatarra sheekotii caala. Mee naa himaame? Mee ummatarra sheekotii caala. Sheekotuma tanaa ummata kanaa dhaleemi. Ummatuma kanaa barsiiseemi. Ummannummaan isaan dhalee barsiiseeti isaan imaama isaan godhee ol isaan baase. Ilmaan isaaniitti gabbaree wayyaanee irraa kaasee bilisoomsee garagalanii
isaanumarra sagalee ta'uu jiranii jechuudha. Sigalee. Saniifuu awwaanin isiniin jiru waanin isin kadhadhu ummata keenya isinis dammaqa. Ani isiniif jechaan sagalee ta'uu jira. An raayyaa abbaa maccaa Amiin Ibroo Abdusalaam Baalee kaifiin jiru namichi sun sheekotiin jalayaatuun isaanii hundinuu an wanni isaan narraa balleeysanii jirtu. Waan isaan isinif balleeysanii na gubu jira. Wanni isaan na godhan wanni isaan narraa balleeysan dachiin isaan narraa fudhatan jaartiin isaan narraa fudhatan hin jirtu. Garuu ummata kiyya wanni naa caalu hin jiru jeeti. Wallagga keessa ka buqqa'e muslima takkaa sagalee isaanii hin dhageenye. Namni gartee ummata wallaggaa sanii sagalee ta'e kakka taayyee danda'a hoggii hidhaa bu'u kakka abdiillee ka ummata Harargee dila akkasi ficcisiisan ummata Baalee ummata daangaa Soomalee naanna'u hunda ka ficcisiisun hoggii hidhaa ba'u aboo nuufillee imeejii teenyaafillee gaarii miti. Ummatuma sanittu akkatti gad deebinee dubbannu hin qabnu akkamiin namicha kana hidhaa baaftaa? Sigale akkamitti gartee Daani'el Kibret 4 kiilootti afeerte Geetaachoo Raddaa 4 kiilootti afeerte namicha kana narraa Biraanuu Naggaa 4 kiilootti afeerte akkamitti taayyee danda'a ka ummata irraa duutii haa dhaabbattu jette hiitaa ja'anillee gaafii takka hin gaafanne. Ta abbaa gadaa ifiin jettu namicha tiktookaraa fuuteeti samirra keeyse qaallicha amaarticha dhayxee baafte warra abbaa gadaa ajjeesisiise dhiigan gaafan. Warra gartee ilmaan abbaa gadaatii falmee hidhamee dhayxeen gaafan. Sigale. Bar sagalee ta'uuf dhiisi dhayxeetuun gaafanneen siin jechuu jira. Soo kana ati gartee sheekha Oromoo maal Oromoo mitirkishoo Oromoo abbaa qabeenya Oromoo abbootiin mirqishoo Oromoo jetta sigale. Abbootiin qabeenya barboota sabaa sablammii hedduun tajirtu bar ummata isaaniitii sagalee ta'uu jirti bar. Sigale ummata isaaniitii sagalee ta'uu jirti. Saniifuu ummata kiyya an sheekotii caalaa kanaa qaalii isiniif sagalee ta'uu dhugaa keessan dubbachuu haga lubbuun tun na keessa jirtutti sigale abadan hin dhiisu sagaleen isinii ta'a garuu waan inni amma dubbadhu tan akkuma dubbii jaawar turtanii irra dhuftan gartee mi waa'ee abiyyi gaafa inni mormu ana dabalatee huu itti jechuu turre arra huu jechuu jirraami tasheekkotiitiis ittuma dhufuu teessa arraa miti ankanii sheekkotii manzaraa jee maqaatti baase maaliif manzaraa kana jala waa dho'isanii yaa'an isaan kaayyoon isaanii galma geessee fi namicha kana wajji dhiichisu jiran akka gaariitti xiyyaanii akkuma Fayyisaa Leellisaa juusanii hin finnee aangoo takka naa kenni jeeni bar meelalla hanga mootummalleen tuffatu mootummaan sheexaantichaatu hanga isa tuffatu garte kan aangoo naa kennaa jee kadhatu siin kenninu jedhanii faayidaan qabdu gatiin qabdu hoogganuu hin dandeessu dubbiin akka farshoo dhuganii hoteela taa'anii miliyoona 3 labutti namaa barreessan kanaa miti jedhanii jalaa didanii jechuudha. Nama isiniifin du'a aangoo naa kennaa jee gaafatee dhabe Fayyisaa Leellisaa qofaan arga yeroo duraatti. Kun qaanii fi maaliif dhugee dhufa waan ta'eef namni oggii dhugee dubbata jettaniis warra dhuguu beekatan. So dhugee dhufeeti dhugaa dubbatee jechuudha. So ani isinirra wanni naa qaaliin jiru si galee.